بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, jirra jirtu? Baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahee, kan har'aan isin gahe boriin isin haa gahuu isiniin jecha, warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa, viidiyoo kana immoo like, commentii fi share godhaati obboleeyyan keenya biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Egaa sagantaan har'a qabannee dhihaannee barnoota aqiidaati. Barnoota aqiidaa, barnoota kuzii kutaa afuraffaati. Barnoonni kutaa sadaffaadhaa deemaa dhufee safaa ja'arratti dhaabbatee, har'a immoo safaa ja'arraa qabeeti deemaa yoo Rabbi jedhee. Barnoonni keenya har'aa maal fakkaata? Waa'ee toohidaati. Waa'een toohidaa waan qishinaatti ilaalamuu miti, waan jabaadha toohida jechuun. Toohida jalqabneeti kunootii waan toohidni ta'ellee walumaan laalutti jirraa, kunootii gaaffii torbaffaarra jirra. As-su'aalu saabi'u irra jirra. Gaaffiin torbaffaan maal jedha? Su'aal: maa huwa tawxiidu rabbi jedha. Tawxiida rububiyyaa jechuun maal jechuudha? Kun gaa waan ummanni Islaama ta'e hundi beekuu qabudha. Barnoonni kuni Islaama hundarra barbaachisaadha, beekumsiidha. Kana sammuu keessatti hidhannee deemuu qabna. Silumaa'uu aqiidaa jechuun waan ilmi namaa takka sammuudhaan yaaduu qabudha waan ta'eef, maa huwa tawxiidu rabbi jennee, tawxiidni bakka sadiitti bahaa. Bakka sadiitti bahaa tawxiidni kunii. Tawxiidni sadii immoo miti. Sadii miti. Bakka sadiitti baha malee tawxiidni sadii miti. Tawxiidni tokkuma. Karaan ittiin Rabbi tokkichoomsan karma tokko. Garuu bakka sadiitti qoodama tawxiida jechuun. Tawxiida rububiyyaa, uluuhiyyaa, asmaa'ii wa sifaatii. Sifaa fi maqaa Rabbiiti. Kanaafuu su'aal gaaffiidha. Maa huwa tawxiidu rububiyyaa jechuudha amma. Tawxiida rububiyyaa jechuun maali? Takkaa'u tawxiida rabbi, tawxiidu rabbi, tawxiida rububiyyummaa Rabbi jechuun dalagaa Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuu jechuudha amma. Dalaguma Rabbiin uume kanaan Rabbi tokkichoomsuu. Samii eenyutu uume? Gaaffiidha gaa. Eenyu? Rabbi. Dachii kana hoo? Rabbi. Namni waan biraa keessa galche kana keessatti rububiyyummaa Rabbii hin qeeballee, hattaa kuffaaronni hunduu tawxiida rububiyyaa kana dhugoomsaa turanii, bakki wal dhabbii keenyaa eessa? Tawxiida uluuhiyyaa, tawxiida uluuhiyyaa irratti. Tawxiida rububiyyaa hunduu ni beeka, kan beekaa mormu malee. Kanaafuu jawaab deebiidha. Deebii lakkoofsa torbaa irratti tawxiiduhu Rabbi tokkichoomsuudha. Tawxiida rububiyyaa jechuun Rabbi tokkichoomsuudha. Biafcaalihi jennaan dalagaa isaatiin Rabbi tokkichoomsuudha. Dalaguma Rabbiin uume kanaan. Kal khalqi akka Rabbiin waa uumuu faadha. Wattadbiiri akka gara gaggalchuu faa. Rabbiin halkanii fi guyyaa gara gaggalchaa miree? Amma ifa oolee galgala immoo gara dhihaatti ni jijjiira. Kana ka hojjatu eenyu? Rabbal aalamiinaadha. Kanuma dhugoomsuun rububiyyaa jedhama. Wa ghayrihimaa waan kana malee jiruu fa'aadha. Waan biraa fa'aadha. Akka ajjeesuu fayyisuu fa'a. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbal aalamiinaan ni jedhe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Suuraan suuraa Faatihaati. Alhamduu jinsii waan faaruu tahee, wanni faaruu jedhame ka. Lillaahi Rabbumaafi faaruun. Rabbumaatiitu faaruu haqa godhate jechu duuba. Alhamdulillaahi faaruun ka Rabbiiti, Rabbiin sanuu Rabbil Aalamiina, Rabbii aalamtoota hundaa kan ta'e. Rabbii aalamaa, aalama gisee jennu aalama jinnii jira, aalama insii jira, aalama ammallee duuba aalama jechuun Akka jedhanitti aalama wanni jedhamu 1000, kumaa fi kumaa ol ta'a. Hunduu aalama. Aalamni mixiitis jira. Mixiin kophaatti aalama jedhamti. Kanaaf aalama wanni jedhamu wanni lubbuun deemu hundi aalamatti lakkaa'ama. Rabbiin san immoo aalamtoota hundaafuu Rabbiin Rabbi, Rabbii aalamtootaa kan tahe jechuu duuba. Kanaaf kuni tawhiida maaliiti? Tawhiida rubuubiyyaati. Kana dhugoomsuun, kana raggaasisuun maali? Tawhiida rubuubiyyaati. Alhamdulillaahi faaruun ka Rabbiiti, Rabbil aalamiina Rabbii aalamtootaa inni ka ta'e, Rabbii aalama hundaa ka ta'e, aalama jinnii, aalama namaa, aalama mixii, aalama kanniisaa, kana hundaafuu Rabbiidha inni. Kan garagaggalchu jechuu kana hunda, kan ajjeesu, kan fayyisu, Rabbi kaa. Rabbii isaa jechuu. Kan kana guddisu, kan kana dhukkubsu. Kan kana irratti immoo eenyu? Rabbi. Inni kun rububiyyaa jedhama. Waqaala sallallahu alayhi wasallama ergaan Rabbii ni jedhe. Maal jedhe? Anta rabbu samaawaati wal ard muttafaqun alayhi. Anta yaa Rabbi ati, Rabbu samaawaati, Rabbii samii torbanii fi wal ardi jennaan ka dachii torbaniiti jedhe duuba. Rabbi ati yaa Rabbi jedhe ergamaan gaaf tokko. Ati Rabbii samaawaatii torbanii fi ardii torbaniiti jedhe duuba. Samiin kanaafuu torba jira, dachiinilleen torba jira. Samii torba torbaan kana ardii yookaa dachii torban kana nama biraatu harkaa qaba jechuu hin dandeenyu. Maaliif rubbubiyyummaa keessaa nu baasa jechuudha. Hunduu ni beeka yoo beekaa morme malee. Kana immoo kan dubbatu Qur'aanuma. Haaya. Qur'aanni bakka hundatti dubbata, bakka hedduutti dubbata. Wala'in sa'altahum yaa Muhammadoo yoo kuffaarota kana gaafatte, kuffaara Qurayshii kana yoo gaafatte, man khalaqa as-samaawaati wal arda, samii fi torbani, samii torbanii fi dachii torban eenyu uume yoo jetteen, Layaquulunna Allaah, ganaa Rabbi siin jechuu tahanii je'e. Kanaaf ni mirkaneessan. Tawhiida rubuubiyyaa ni mirkaneessan, uluuhiyyummaa irratti wal dhabne. Tole, amma duuba tawhiida isa lammaffaatti achi dabarra. Ka lammaffaa maali? Su'aal, Gaaffii, Gaaffii 8ffaa, Maa huwa tawhiidul ilaahi? Tawhiidul ilaahi takkaa immoo uluuhiyyaa jechuun maali? Haaya, toohidul uluuhiyyaa jechuun maali jedha. Ibaadaadhaan Rabbi tokkichoomsuu. Waan Rabbiin nama ajajeen Rabbi tokkichoomsuu duuba. Tawhiida uluuhiyyaa tawhiida ibaadaallee ni jedhama. Jawaab deebiidha huwa tawhiida uluuhiyyaa jechuun ifraaduhu Rabbi qophaa baasuudha waan biraarraa bil ibaada ibaadaadhaan. Kaddu'aa'i akka kadhaatiin faa. Nama biraa kadhachuun hin barbaachisu. Namni Rabbiin kadhataa nama biraa kadhate Rabbiin qophaa hin baafne ibaadaadhaan. Kanaaf du'aa'ii Rabbiif kennuun hin barbaachisu. Uluuhiyyummaa keessaa nu baasa. Tawhiidni keenya bade. Yoo waan biraa qabrii kadhannee, dachii fi samii yookaa maleekaa jinnii yoo kadhannee, yoo isaaniif qalle, Duuba yoo isaan kadhanne Rabbi dhiifnee, takkaa'uu Rabbumaa wajjin Rabbumaan kadhataa waan biraa yoo kadhanne kun shirkiitti nu geessa, tawhiidni bade, tawhiida uluuhiyyaa balleessine. Wazzabhi akka qalmaa faadha, waan biraatiif qaluu dhiisuu. Kunis. Qalma keessatti uluuhiyyummaadha. Wannadri akka kodhaa gochuufaa Rabbumaaf kodhaa gochuu. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbal aalamiinaan ni je'e maal je'a? Wa ilaahukum ilaahun waahid. Wa ilaahukum ilaahun waahid. Gabbaramaan keessan gabbaramumaa takka qofaa jedha duuba. Laa ilaaha ka lammaffaa hin qabne. Illaa huu, Rabbii takkicha san malee. Arrahmaanu, rahmata godhaa adduniyaa ka ta'e inni, hundumaafuu. Arrahiimu, kan aakhiraatti namaaf mu'mintoota qofaaf rahmata godhu inni ka ta'e. Al-Baqara, suuraan kuni suuraa Baqaraa aayata 63 dha. Duuba kuni maal himaa jira? Tawhiida uluuhiyyaa nuu himaa jira jechuu. Duuba kana keessaa wanni fudhannu tawhiida ibaadaati. Tawhiida uluuhiyyaati. Maaliin? Wa ilaahukum ilaahun waahid. Gabbaramaan keessan gabbaramaa takka qofaa oggu je'u tokkichuma san gabbartanii ka je'u. Kanaaf wanni biraa gabbaramuu hin qabu kun ragaadha, ragaa uluuhiyyummaa Rabbii irratti ragaadha. Kanaaf waqaala sallallahu alayhi wasallama ergaan Rabbii ammaa ni jedhe hadiisa irraa ammoo ragaa wanni fidanne ergaan Rabbii ni jedhe falyakun gaafa Mu'aaziin ergu gara Yamaniidha gaafa Yamaniin dhaqii je'u san Mu'aadh ibn Jabal ni erge, Falyakun yaa Mu'aadho haa ta'u, awwala maa tad'uuhum, durri wanni ati itti yaamtu haa ta'u, ilayhi gara yaamicha keetii, shahaadatu an laa ilaaha illallah, akka gabbaramaan takka hin jirre Rabbiin malee. Tana ta'uu qabdi duuba. Dura tawhun maali? Tawhiida uluuhiyyaa nuu hima jechuudha. Uluuhiyyaadha. Shahaadatu, ragaa ba'uu haa ta'u, an laa ilaaha, akka gabbaramaan takka hin jirre, illallaah, Allaahaa malee. Allaahaa malee wanni godhataniif, wanni salaataniif argamuu hin qabu jechuu duuba. Kanaafuu kun tawhiida uluuhiyyaati. Muttafaqun alayhi, irra walii galame Bukhaarii Muslimii qaba. Wafii riwaayatin, ammas oduu biraa takkaa riwaayaa biraa keessatti lilbukhaariy, Bukhaariif ka ta'e Bukhaarii jechuun kitaaba Bukhaar jedhamu keessatti ilaa an yuwahhidu Allaaha gara Rabbiin takkichoomsuutti yaamuu qabdaa jedheen duuba. Aaya tawhiidni uluuhiyyaadhaa kana fakkaata. Duuba obboleeyyan keenya tawhiida irraa lama kan nuti baranne tawhiida gosa lama baranne tawhiidu rabbi tawhiida rububiyyaa uluuhiyyaa waan ta'e barannee jirra. Kan nuti irratti dhaabne tawhiidul asmaa'i wa sifaati. Tawhiida maqaa fi mallattoo, maqaadhaa fi mallattoo Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsuu waan jedhu obboleeyyan keenya warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe godhaa, subscribe gad tuqadhaa. Viidiyoo kana immoo like, comment fi share godhaatii obboleeyyan keessan biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Warra waan dhagahetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu isiniin jenna. Inshaa Allahu mata dureen itti aanu kutaan shanaffaa tawhiida maqaa fi mallattoo Rabbiiti jechuudha duuba. Gaaffii 8 irra jirra. Gaaffii 9ffaa irraa jalqabna.